sana dhugaan siimaan hogguu dirree dhawaa gabbuune huccuu qaalii bareedduu irraan bareedduu kophee boorsaa fooxaa wajjin walirratti maachi naa bitta Mustafaa. Ani garaa hin qaba ilmaan lakkuun garaa qaba ilmaan lamaan garaa qaba. Surprise waan gammachuutiin siimu jira irra gammachuu addaa lakkoo garaa qabdaraan ta'e doktorri gammachuu sababa akkamiin si arga jedheetiin ila amma hirriibna fudhachuu ta'edha halkan guutuu Mustafaa kiyya. Huccuu maachi bitannaa irra haaya anaaf atilleen shamisa keetii fi direessa kiyya gosa takka kophee tiyyaa fi fooxaa tiyyaa fi kophee itti gosa takka boorsaa kiyyaa fi imaamatni kee gosa takka laazima maachi uffachuu qabna gammachuu qabaarra. waan ajaa'ibaati ilmoo lamaan garaa qaba takkateeyyuuti allakkuun dhalanne faamiliin xiyya lakkuun dhalle akkoon xiyya lakkuun dhalle akaakoo xiyya lakkuun dhalanne shanyiin xiyya lakkuun qabdu takkateeyyuuti ilmoon takkatiyyaa bita takkumaa xiyya ani takkumaatu xiyya takka abbaa dabiitti barbaadi bakka irraa fidde sii beeka dabii abbaatti barbaadi yoo abbaatti barbaadi taate ammaan si ajjeesa ammaan firraa sulacha warra keessanitti yoo nagee ani jiraadha jaarsa kiyyaa wajjin Mustafaa wajjin jaalalaan nagee ani jiraadha jette ilmoo tana abbaa dabii naayin yoo abbaa nagee ani ta'e nagee ani wajjin jiraadha nagee ani bultii ta'e walatta nagee daltee guddifatta abbaan irraa himi dabii takka abbaa himi takka tiyyaa miti dabii abbaa himi dabii Tabaqiyan amala qiyana beetaan simareen mata kumbeeku Salim saahiba keessani beetaame guyyaa takka guyyaati magaala kuttisa wayin bita jettee magaala kuttisan buna danfisinaan jee buna an saahiba jaarsa qiyyaati jee buna danfiseefi cubaan daqiiqa lama jee irraa garaatti hin jabaadhu jee anis garaa laaffadheef saahibuma keetti saahibni keessumaami saahibni keettis tokkuma. Saahiba jaarsa qiyyaa komtiin garaatti jabaadha jeetiin hedduu gara laafeetti way garuma laafeettiidha jaartiin tiyya way garuma laafeettiidha boga qanneteef boga garaatti hin jabaatini ani biraan keessi godhe malee ani lakkuun dhaladhe ofiifu haati tiyya lakkuun dhalte biraankii godheetu manarra dhugaasa keessaa baase. Piraanki si godhanii rakkan saahibuma kiyyamoo yoo innis gaafate garaa laafachuufi qabdaafi buna namaa qican malee dana qicaniifi yoo inni beelee nyaata kanniteefi beelee isa baasuu qabda malee tanaan beelee isa baasuu qabda. Dubbiiraan macarashaa sittiin himuu dhufe wanni sitti himu hanga ilmoota dhaltu gaara kana keessa gaara kana keessa jiraatu. Ilmoo ta'e dhalteeti ilmaan keellatti dhalteeti tiyya naafanni ta'e tiyyaniin guddifataa ta'e guddifatta. Jecha salmaan san salmaan dhufe eegaa guddisu gaara kana keessatti. Jecha salmaan ni guddifatta tiyya dhaltee naafannita ni guddifadha. Badahatetti biraan keessa godha jeetiin ni barta. Dhugaa si baasisiise. Tekkatatti tana silaa ajjeesu. Jiraatiin qabda addunyaa kanarra. Akka booda naafeeti. Walii dhagar naafeeti laal. Siqaalu godha silaa siqaalu waanumaa jiru wallaali. Iyyi matan nama ta'e dhiigaa matan nama ta'e bara. Bada kalbi. بعد الشر عليك يا يما والله مراتة في الدنياكي بعد الشر عليك